maallaqa irraa kafaltamoo hin kafaltu jeen. Irraa hin kafala maqaa jaartii tiyyaatiin haa dhuftu jeen. An bakkuma tanaan naa ta'uuti. Michoo duutisan rabbi naamtaa godhuufi achuma dhiiftanii haatanii moo awwaaltanii moo akkamitti? Namni 140 Oromoo addaan fuffacaanee nama 6 mana dallaalaa san ol seenu. Kan khasoo guddaa san hoggaadoonni isin buuftu cuuba isin keessisan tammoo akkamitti isin noonu? Dhalaaf irrifadhu. Waan fedhe dhufa malee dhalaaf irrifadhu. Dhiiraaf hin irrifadhu. Dhiiraaf osoo halee baasiif naan jedhanii hin baasaaf. Kunis amma dadhabbii. Daqiiqaa kiiloo 100 guyyaa buusa. Ati lubbuu eeguu dhiiftee biimmoo eedaa. Gurbaa san ibsaa Jamaal jaaniini. Hanjama goota antal naan jeeti bishaan haayilaandii xiqqaa akkanaa kana. Haayilaandii akkanaa kanaan. Qamuuf akkanas kaatee jira. Haayilaandii kanaan na darbatee as keessa na dhahe. Haayilaandii lafaa fuudheetu anti deebisee anis. Akkasiis hin mudannee jechuu barbaada. Akkasi gubbaa fiigaa dhufeeti gololayyii san. Mataan akkasi seenee mataan isaa kun akka buqqee gartee buqqee jiituu adii tana akka dhoosan akkamii bag jettee cumaan keessaa faca'a. Surri isaa tun akkana dhash jetteeti wanni atiin takka keessaa facaate. Taphata nooni jiite akka bara duraatti. Hiriira guddaa guyyaa sabtii anaa hiriirarra oolee ol deemu baajaaja keessa na darbaniif naan kun. Kumaas hin qunnamne wanni amma akka dubbannu tun. Dachii miliyoona takkaa fi 600,000 dhume haasaa deenii qarshii 64,000. Obboleessa kiyya akkanaan. Jaalalleen kee jalqabaa. Ni adeemta amma jaalallee kee jalqabaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadhaa kun barkoo miidiyaa keessan kan ammoo like share subscribe godhaa isin jenna. Akkuma beekamu barkoo miidiyaan dhimmoota diinagdee fi siyaasa irratti yeroo dheertuudhaaf keessummoota garaagaraa qabatee isin dhiyeessaa ture. Har'a ammoo sagantaa addaa takka qabatee isin dhiyaatee jira. Sagantaa tana mata dureen isii caayaa jaalalaa jetti. Sagantaa caayaa jaalalaa tanaan miidhaa fi midhaan jaalalaa, madaa fi madda jaalalaa, firii fi farra jaalalaa, mudannoo fi muuxannoo jaalalaa wantoota jiruuf jireenya keessatti dargaggummaarraa kaasee hanga gartee bultiitti namoota mudatan waan jaalala wal qabate seenaalee garaagaraa qabannee namoota seenaa addaa qaban isin dhiyeessina. Har'aas akkasumatti keessummaa jalqabaa caayaa jaalalaa godhannee isiniif dhiyeessinee jirra. Mee keessummaa jaalalaa tana walumaan haasimannu. Obboleettii tiyya kabajamtuu jaalatamtuu baga keessummaa caayaa jaalalaa taate afeerraa teenya nuu qeebaltee barkoo miidiyaa nu dhiyaattiin siin jaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan eeddan. Hedduu galatoomii mee maqaa keetii fi iddoo dhaloota keetii waan tokko tokko nuu kaasiitii gama gartee ijoo dhimma dhufneefitti dabarra. Okay, maqaan kiyya kan miidiyaarraa caaltuu dirree naan jaani. Anammoo faamilii kiyya naa baaftees caaltuu Abdallaatiin jaama. Dhalattuu Diradaati. Hayyee hedduu bareedaadha. Caaltuu Abdallaa baga afeerraa teenya qeebaltee gama barkoo miidiyaa nu dhufte. Mee caaltuun eessa dhalattee eessa guddattee dirree dhawaa naannoo kamii dhalattee guddattee guddinni si honoo akkami? Ani bakki itti dhaladhee dirree dhawaa qabalee 02ttidha. Bakki itti guddadhee kilaastara waayil araddaa lagoodaa mirgaa bakka jamtuutti guddadhe. Mee asumaan waahil araddaan waahil jechuun dirree dhawaa isa baadiyyaadha. Maaliin beekamti? Oomisha kamiin beekamti? Qonnaan beekamti moo daldalaan beekamti moo maaliin beekamti? Qonnaan beekamti. Qonni isiin beekamtuun kuduraa fi muduraan beekamti. Hedduu paappaayyeetu kana san jiran si'a? Paappaayee, burtukaana, mandariina, buna, zayituuna hundaa jira. Ammas masnoo bishaanii. Hedduu bareedduudha. Mee kallattumaan gama imala guddina keetiitti dabarra. Mee caaltuu yeroo guddattutti akkami guddatte akka ilmoo baadiyyaa takkatti horii tiisaa guyyaa gartee horiin si'a laabadaa horii waan namaa seentee ati warra jalaa badaa akkasi guddatte immoo akka warra magaalaatti gartee biqiltuu tana osoo bifaan hin taane maqaadhaan bishingaa fi boqqolloo dabaasuu yoo garte walaala guddatte moo gartuu ijoollee baadiyyaati. Ani dhugaa dubbachuuf jireenya baadiyyaa likki ittiin beeka. Jireenya magaalaarra jireenya baadiyyaatiin irra beeka. Re'ee eegaatiin guddadhee re'ee bineensi
re'ee torba faana bira nyaatee anaa na baareessee akkas fattiin guddadhee galaannillee na dhufee re'eellee cinaa tokko fuudhee ana na hambisee ture. Ani re'ee fi gaalas waliin hin eega. Gaala ganama qaceelcheetiin qaraatii dhaqee qaraatii dhufee re'ee bobbaa'uuf. Akkasittiin guddadhe. Attaan itti heerumee mana namaa dhaqullee re'ee jalaan oole. Mana ajaa'iba sittaa. Hanga gartee yeroo heerumtutti jechuudha. Hangaa yeroo heerumutti. Mee asumaanuu eega gartee waan heerumaa kaaftee namni gaareetii isaa guddate gartee tooftaa itti bultii keessatti illee hooggansa baruu mala maaliif reentun tooftaa adda addaa ni barsiifti. Mee barumsa hangam takka baratte? Hanga sagalii baradhee kudhananaa dabaluu deeman irraa heerume. Hayyee bareeduudha. Maali gartee yoo digirii fudhachuu dadhabe ha digirii fudhateen dhabuu jetteeti moo akkamitti heerumte? Dhugaa dubbachuuf amma waa'ee gaafa sanii yoo yaadadhe silaa lamada namaa deebite hedduu bareeda ture. Ani kutaa sagalfitee kudhan giseen seenuu deemu ilfoormii daftaraa waa hunda bitadhee guyyaalleen guyyaa sabtiiti guyyaan ilfoormiitii yaala bakka hodhaatii fudhadhee maskaram guyyaa 20 takkaa bara 2000 fi akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2007. Akkasittiin gammadee isniina barnoota eegaluuf osoo deemnu ani guyyaan sabtiidha. Anaa re'ee jala deemu. Guyyaan sa'a 6 ganamarraayi karaarra nabbaanii natumanii butanii naan kutan. Fuudhanii mana damiinaa na geessan. Bakka jabduu haa damiin inni sodaatanii namni damiina kan inni sodaatan bakka guddaa qabaniif. Akkasitti bakka mana damiinaa san na geessanii achi damiinni dhufee faamiliin tiyyalleen hin kenninuu ja'anii didanii yeroo sunitti qaadhima namaatiin ture. Bakka waan damiina harka bu'e fuudhanii mana galchuun bareedaa miti. Dhalaa takka ta'irti deemteen akka foon sareen fuuteeti. Ja'anii bakka warra keenya na kannan. Abbaan mana qiyaasanillee barsiisaa ture. Osoo nan baasin duratti ati akkamitti barsiisaa taatee barattuu ta'e karatti qabda ja'anii hidhan isa. Hidhanii guyyaa 15tti manguddoon dayitee baastee waliin nu hidhanii jechuudha. Naaf hidhaniinis ji'a turtii ji'a 4tu wajjin hin teenye. Bas niman deeme. Gaaffii takka osoo nasi gaafachuu deemuuti atuu deebiste. Barsiisaa ta'ee amma buttii namuutu butaa ni beeka. Butaan gartee karaa itti aadaa fuudhaaf heerumaa keessaa takka taate ammoo tooftaadhaan akkaataa malaan itti butuun ni jirti. Tumanii boortaadhaan gartee butuun tun duratti malee hin jirtu hedduu boodotaan haftee jirti. Keessumattuu ammoo namni si butu kun barsiisaa ta'ee barattuusaa humnaan akkamitti butee deemuu dandeenya. Qaalimaa keessanii wajjinoo duran ati jechuun wal jaalataniituma sirriitti jaalattee qaalimaa keessan heerumuudhaaf qophiirra jirtamoo maal dhaabbatee si bute barsiisaan kee? Qaalimaa keessanii maatirik jalaa hafeeti aara saniin makalaakiyaa kute. Makalaakiyaa kutee obboleessi guddaa yoo kute xiqqaan ni jiraa jedhanii gandi qabatanii tattaanii eegenni kutee jedhaniiti ani isa kanaas hin beeku takkaatis harkee hin beeku guyyaa takkaan arge. San booda isa akka taate hin beeku. Isaan kun lakkuudha wal fakkaatan. Walirraa muraa kanaa gabbee ol deebi'ee sanii gabbee ol deebi'ee addan beektu. Innaa ani waan takkaas quban qabu ijoollumaan na duubatti wal tahee yeroon isiin manaa baatu yeroo horee gaara geessitu malee faamiliin si gabba'u ittiin dhiiftu jaaniini bakkaan harree eeguun ni eeggatan. Gaaratti. Hayyee. Naa akkasumatti tumanii fuudhanii lagoodaa sanirraa laangee na geessan. Laangee tun warra fira isaati? Warra fira isaati. Damiina isaanii achi jira. Ati oggoo jalqabaa akkuma gartee nama si dubbisu nama waan biraa si dubbisuutti si qabanii tuma siin deeman moo ulumaa si eegalan?
Ani quban qabu mucoo adeera kiyyaatiif anaatu wajjin reega isii amaniiti caaltuun eessa jirti jedhanii gaafata. Laga keessa jirti jetteen yaami jeniin albaatu oliin bahee mijiyyoo qabanii tartaaka kabalatti gallakkisanii ari'an anna qaban. Eessa nan booka maali jeetiin an iyya afaan na qabanitu gurmura na kaatanii naan kutan gisa nan jala deemuu didee uleen na cafaqan ammas xiqqishoodhaasi ba'aa nama takkatti hin ta'u. Akkasitti Waan ajaa'ibaati. akkanii Waan ajaa'ibaati. San booda warri keessanilleen waan qaalimaan keessunis hin jirreef numa kaninaa janiituma si kan ammoo akkami? didan faamiliin tiyya didaniiti warri qaadhimaa kiyaasanilleen lola kaasanii yeroon san bishingaan muramuudhaaf wal biraa bilchaatee jira maskarami ammallee yeroo bilchina bakka oomisha jidduu jiru kana bishingaa isaanii kana cufa cicciranii mana namaa hunda maal godhanii rabshaa guddoo takka kaasanii bakka poolisiin jidduu baatee nama addaan qabdee san booda mijiyyoo fidaa jaanii an fudhanii akkasumas nageessanii isaas qabanii hidhanii an biiroo dhimma dubartootaa san guyyaa 4 bulee guyyaa 5 liqaambar dhalaa jiraami qabalee keessa isin san na fuutee liqaambar araddaan na fiddee liqaambar araddaa san fuudhee qabalee na fidee achitti manguddoo na haasoittee manuma liqaambar san osoo teenyu achirraa bakka haarusni ta'ee jira. Daminni gama kiyyaatii fi gama warra keenyaatii fi daminni gama warra sanii warra gurbaana buteessan ammas warra qaadhimaa kiyyaa isaan sadee walii gad ta'anii amma warra keenya adeerran kiyya afaan mucoomtuun abbaan qabdu ija namaa seentee booda kasaara waan ta'eef gad seentee mana san seentee ba'uun waan jiruuf yoon taaneef ni baati rakkoon qabu ijuma namaa irraa dho'isaa jaanii fuudhanitti na kannan. Samboo mee heerumtee guyyaa aruusa keetti akkamii yaadatamee guyyaa san beeloo uffatteeti moo aadaa uffatte moo akkamii si baasamee aruusa? Wallaahi aruusa kiyya sanaanii qaxiraa guyyaa meeqaan na jira rafuttiin jira. Wallaahi rafuttiin jira. Umaa kuma hin qabu namni kun dachii rabbii tana guutee jira. Aruusa caaltuu Abdullaati malee an nama jaane waan natti isin himne namni. Ani maali namni hedduminni kun hin jaanne goolota akkanarra jira gaafa jasbaa takka ganama sanuu aruusni kiyya ganama ba'ee fuudhaniituma kootu jaanii huccuu aadaa jedhutuma aadaa harargee tana natti hidhanii bakka huccuun tununarra guddoodha keessaas hin jiru makiinaa keessa na kaan. Hangasumaan beeka hangasumaan sanii yaadadda sanuu mugaatiin na jira makiinuma san keessa waan irra fe'an. Intala guyyaa aruusa isiitiin aruusa keessa raftu tajaajila ta'uu dhabdu ati si dura namni kasirra jiraachuu hin Maali qabne. ajaa'iba sitta. Kophee tanaa kophee gosaatiin hin dhaqe wallaahi wabillahi. Kophee daasa kopha aynata miila ammaasiis miiluma takka inni lachuu miila mirgaati ammallee gosa. Waan addaati jechuun waan namatti ulfaatu. San booda heerumte akkuma teettu heerumte mee heeruma san keessatti jaalala gartee silaa'uu ganuma fidatan jedhanii wal jaalatan jedhaniituma si kannan ta'a. Mee hangam takka hojjetuu tan? Wallaahi ji'a takkaa fi guyyaa 10 maal xiqqishoodhaa ja'aniitiiti haadha biraan bula. Yaa waan akkasii mana yaadachiiftan maanta. Sooftii bira kaayeeti haasa'i ansoo jibbuu hin danda'u. Meena dhisi silaaniin bu'a haadha biraan bula. Amma haati tuni akka tasaa guyyaa takka haboo isii du'e jaaniiti qauma gandini achi kutte. Laaqanaan godhu jira barandaarraayi. Tokko harabbii darbee ol seeneetuma nimoorii gaafate. Nimoorii takka gartee fileeshii takka kalee nasib baasee agartee naan jaa. Waan agarree barbaadadhu hin jeen. Hanganumaan narraa bahe. Achiin booda boosi tuffattee jirti. Afaan Oromoo akka afaan Oromoo san godhi jeen. Si tuffattee jirti.
Ana ammoo waan isaan waliin ja'an hin beeku. Gurbaan ni kutee biyya keenyatti aadaa karaa keenyaa sanitti intala dubiraa gisee fuudhan. Intala dubrummaa qabdu jechuun alangaan deema aroostichi. Ha dubrummaa hin qabne immoo uleen deema. Alangaan gurbaan intala dubrummaa irraa fudhate san deemuun alangaa callee qabu handaara qabu. Alangaa waa hundi qophoofamtee jirtiif isa alangaa fi uleenis wal cinaa jirtiif. Akkasittiin qabeenya kiyya kan addunyaa kanarra rabbiin naa kanne san ganamarraa sa'a jaadhabee jechuudha. Ajaa'iba qabdaati. Akkuma namni sun dhufee akkas jeeniini ni aare moo maal wanni san akkamitti hangi san aarsiteeti moo? Ni aare. Namarratti ati hanga ji'a tokkoo fi waaqa turtan san keessatti ji'a tokkoo fi hojii turtanii osoo gartee san duraa uuha. Yeroo sanitti akka abbaa manaatti ilaalan turre jechuun ilaalchi gadi qabdu. Hin beeku. Abbaa manaatiif jinni abbaa manaa maal inni hin beeku. Akkasitti waan ta'e agarsiisa jechuudha. Boodarra guyyaa sana aaree. Akkasitti jeedachi jalaan agarsiisa jechuudha. Ija sirraa ba'ee. San boodoo guyyaa san bu'aa oolte. Guyyaa san boodii isa taaziyaan ta'a oolee guyyaa sadiin buleegas booda guyyaa afuriin buleegas booda bakka achi booda arusbaan baajee qiyaamaa fidee arusa sanis bahee millaashii mana keenya dhaqee achumaan achitti hafe. Akkuma arusbaa baatanii mana keessan dheettee achumaan hafte. Achumaan hafe. Dubban innoo sin barbaanne? Allah na barbaade jettee usta mana keenya hunda galee ani isa dheefa gaafa san malkaa jabduun tun biyya alaan na fakkaatti habuuwwan kiyyaa jira. Takkaa dhaqeen beeku. Takkaa guyyaa takka dhaqeen beeku. Isa dheefaa malkaa jabduu hunda dhaqa. Gaafa irraa macarrashaa hiriira guddaa guyyaa sabtii anaa hiriira olee deema. Baay'ee qopheeffatee nama na jala dalagee nama waa hundi jalatti sakatta'ee anaa hiriira olee ol deemu. Baajaaji keessa na darbanii naan kutaan. Naan kutanii guyyaa halkan isaan sa'a asirii naan kutaniiti gaara keessa na geessanii ilaan qalqanooytuu ichi bulukoo hunda naa fidanii faantaa hunda naa fidanii na sossobanii nyaadhu dhuginaan jedhanii biskuuta cufaa cal jeetiin akkattiin qoshum godha gisee duraanii baduu beekaamii gisee aduun diitiniin bade jeetiin taane. Achi fuudhanii mucaa haboosaa takka bira na geesse. Mucaa haboosaa san bira giseen dhaqu. Uummanni sanis harabbiin samii sanii kana gabbuuse. Nu lameen garraan namuu darsa gurrateetuma mana nu dhiisanii nu biraa kutan. Achi buleetumaan ganama ija guduunfadhee osoo namni ulaan banati mana keenyatti deebi'e. Wanti dheessitu achi seera dhufte jechuun ati gaa duraan garuu dheessita karaadhaan amma si qabee taraa tanaa hojii ta'e akka butaa taraa duraatti. Hin ijjine garuu taraa tana hin ijjine. Hin ijjine baay'ee keessa Iyyansi gaafa kaan uumaan aangoon itteeti moo iyyansi. Iyyis maaliin harkadame mee wanni inni harkadhu hin jiru bara. Isa san dheefaan suudii tanaa dhufee. Samboo doo duba guyyaa samboo deemtee ammas lamatti si barbaade guyyaa sanis deemtee. Deemeetiin ergaan baatii sadi ga'e ilmoof garatti arge. Hayyee. Guyyaan tokkicha inni mana mucaa boosaa na bulcheessan. Ilmoof garatti arge maaliin godhagaa. Eega bakka achi booda manuma keenya taa'ee achumaan nama shuruufu. Mucaa kiyyaa dhalatee baatii 8 mucaa sanarraa fudhate hanga ludinnaan. Mucaas dhiiseetii fi mucuma kana fudhatee onarraa hafee jee mucaas dhiisee fi osumaan bakka akka silaa dhalaatu shariyaa nama godhaame isaatu dhaqee na kasase. Biiroo dhaqee na kasasee naa galuu diddee jee waraqaa fidee narra kaa'e. Waraqaa san dheefaan
malkaa dhaqee akkaan malkaa gandaa bootiyyaa san jiruun taarba Suudii deeme. Waan ajaa'ibaati. Maal namni heeruma dheessitamoo jaalala dheessitamoo jaarsa dheessitamoo maali wanni dheessitu illee kun? Ajaa'iba bultii dheessitamoo dhiira bira buluu dheessitamoo? Dhugaa dubbachuuf bultiis mi'aan beeku laata ijoolleedha. Bultiis mi'aan beeku. Namni akkamitti jaarsa qabatanii akkamitti jaarsa kabajanii dhalaan faana jaarsaa jalaan jannata harkattii sanis na keessa hin jirtu hin beekuus. Gorsa namaatis hin dhagawan. Jaalalti isaatis hin qabne jechuun hanga kanatti guyyaa hanga Hin kanatti. beeku jaalala isaattis hanga ammaatti jaalalaas hin beeku. Jaalala isa sanis hin beeku. Hayyee mee eegasii booda isuma dheefallee Suudii deemee jettee bara meeqa gaafni taariba karaa buute kun? Bara 2000 amma haa waliigala osuma deddeema osuma na jala deema achis na jala dhaqu asis na jala dhaqu achis na jala dhaqu asis na jala dhaquuti waggaan lakkaawamaa dhufee bara 2020 baatii 11tiin biyyaa baafadhe. Hayyee mee karaa Suudii deeman kana ammaan tana kan nama tokko karaa seeraatiin deemuun dhufte malee karaa seeraa alaatiin karaa Somaalee kanaan deemanii karaa Jibuutii fa'aan deemanii gammoojjii tana keessatti beelaa deemuudhaan namni meeqa du'ee haafuu jira. Namoota meeqa immoo karaa irratti kadaan gaara dhawamuu jira. Kan doonii garaan galtee dhiyaana qurxummii ta'uu jira. Mee ati dallaalii jalqaba dallaalaatu sosobe immoo sababuma dhiyeeffannaa qabduufi nama iyyafatee deemte jalqaba kuu deemtu. Itti yaadeen beeku Suudiis karaa taateen beeku itti yaadeen beeku garuu fira keenya tokko jira gaafa san Suudiin amma galee jira ilmeessuma kiyyaati. Isaatuutu baasabora baafadhu siifin fixaa waraqaa naan jedhe. Haa ejeen baasabora baafadhe baasabora sanuu immoo jaarsa obboleettii xiyyaan naa baase malee faamiliin xiyyaa akka ala deemu akkaan harta akka deemu fadhan. Anaatu isaaniif booda anaa waa hunda qabee dhaabbataan. Haa olii gaccaceewu malee xiyyaa kana dheefa. Kanuma kana jidduu obboleettiin xiyyaa jaarsa obboleettii xiyyaa kuni baasabora naa baasee warra keenya duubatti dho'isee naa baasee anuma baasabora sana harkaa qabu ummaan xiyya dhageesse. Ummaan xiyya dhageessee maal barbaade deemtaa jettee bilbila kiyyallee gaafa san bilbila jimaangoo tokko jira beektullee beeku bilbili jimaangoon san yoo cabee iskiriin isaa hin jiru. Itoophiyaa keessatti bilbila san cufanirraa caccabsitee mana na qollofte baasaboora sana harkaa fuutee ciccirte. Amma baasaboorri qarshii 460 baafama. Amma barri kuni bara 19 yaa bara 2019. Hayyee akka wafate jechuudha. Abiyyiin Hayyee qabatee hin turre. Amma bakka hiddeemtu waan feetuun si godhaa. Ani guyyuu guyyaa as jira wafcoota na jala taa'eetiin ficaa siilaa kadhaa oolaa hin jaani. Wafcoota jira beektee waan feetu ta'u wafcoota naan alaa ijoolleen teenya obboleeyyan kiyya hundinuu hojii mootummaa qaban hundi isaanii ta'u. Waan ati feetu siif goona nuti waan lubbuun teessi feete kophaas sii baasnee waan maqaa keetii yaamama. Sii lafa keenyaa waan ala deeman tana sammuu ta'e keessaa massai. Bilbilaas naasii bita naan jiru obboleessa kiyya bilbila hawaawwii naa bitte 1700 haa sammummaan siituun tasgabbii argattu jaanii. Dukkaanaas ka feetu ka uffataa feetus ka meeshuma shaqaxaa taatus sii banna. Harta kan deemin hayyee sammuu ta'e keessaa massai hayyee hayaa. Dhiisi amma amatti akka hafuura fudhadhee. Kanuma kana jidduu ijoollee takka wajjin wal bare. Ijoolleen san Suudii kana jirti caasa warra gaara mul'ataati. Wanni irra wal barre puulii taphatan tana ni beektame puulii miidiyaa irratti taphatan tanarra wal barre puulii tanaan taphadha miidiyaa irratti. An namni janajjanee kaardii fixaami ani puulii tanatti maallaqa fixa. Puulii tanaan akka ajaa'ibaatti taphadha. Osomaan puulii tana taphadhu wal baranne naaf mucaan san. Agguu wal barannu akkana anis biyyittii akkana wal baranne waa hunda keessa deemnee wal baranne achiin booda ati takka biyya alaa deemtee ni beekta takka Itoophiyaa keessaa baatee ni beekta hin baane hin jeen takka hin baane eega akkas taate Suudii deemuu ni feetaa naan jee Suudii isaan deemanii hin jeenaan ummaan tiyya baasaboora baafadhee
fira khabiyya faranjii jiru tokko jira siifin fixa waraqaa naan jee achiin booda na dhorkite ummaan tiyya eessaa suutii deemu na dhiistiin jee akkasii naan jee akkaanti si oofu jira naan jee akkamiin na oofta. Saayibboottan kiyya tokko haasarraa galee jira isaan sanii wajjin wal si qunnamsiisaa naan jee. Ani suudii tana asiin gad deemanii achiin ichi deemanii nama suudii jiru sin beeku kara deemanii sin beeku waa'ee suudii guyyaa takka itti yaadeen beeku. Guyyaa dalagaa bakka dalagaa oolee waan hin dalagees qoocee dhootee maare san hin beeku waan hin dalage fuudhee ummaa tiyya tarakkabsiise obboleettii tiyya guddoo taatus isii tarakkabsiise shilingii irraacha kaachuu hin beeku. Amma bakka dalagaatiin jiru giseen isaa sanii hojjaaso niin galee ijoolleen naa dawwalte lakkoofsa kiyya kannee fi naa dawwalte amma guyyaan deemisaa gee saantii markaan qabu. Ammumaan tana deemtu malee naan jan ijoollee tana jala dallaala guddaa jira jarbaa. Dallaala guddaa jira maqaan dha'u dallaaltichi sanii nama gaara kana keessatti Tigiree fi Somaalee fi waan karaa kana taariba deemurraa abbaati. Gaafa san qabamee asirraa gabbu'e malee. Mana isaa san jirti ijoolleen inninis hojii deemu deema. Amaanaan itti si kanna. Waan takka hin taatuuti hin sodaatin waan feete na gaafa deemnaan jee. Haaya. Anduba waan hin baajaajiin kora jarbaa dhaquun qabu akkamiin ta'an jeen. Rakkoon qabaati baay'ee kontiraata qabattee achi gisee dheete isaanii maallaqa kannaaf tanumaa kana gidduu obboleettiin tiyya hoodoo qarsoddoma kana kasala biti zeetii rubuu biti jettee akkanatti qarsoddoma. Soddoma san fudhadheetiin mudhii keessa kaadhee ol seenee mattaaqaa fudhadhee shiitaa abbaa lama fudhadhee mana gamasiitiin geessaa xurii dhejeenii habata keessaa baasee bara gamas geessee miikaa keessa kaayee kushiinaa gubbaa kaaye. Nan agarra isinis dadhabaa oltee guyyaa jimaa gurgurtii dadhabaa oltee barandaara teessee ijoollee wajjin biizii irra jirti. Fudhadheetumaan qaruuraan haayilaandiin zeetitti bituu deemus walumaan fuudhee ogguun akkana gibbii mana keenyaa gabbee akkana karaa irratti beeniin darbe haayilaandii. Achumaaniin kutee soddoma saniin. Soddoma saniin kutee jarbaa dhufee jarbaa giseen dhufuu bilbila kiyya qaqqabeetumaan harkisee xayyaaraa irra kaa'e. Galgala wayita sa'aatii lamaatiin jarbaa dhufee halkan irraa sa'a waahidaa akka saa biyya teenya kaasaa torbatti suuraan tiyya feesbuuk irra jirti. Adeerran kiyya hundi gadhiisanii. Obboleessi kiyya hundi gadhiisee jaarsa obboleettii tiyyaas gadhiisee akkuma gabbaate dhabamte jaanii feesbuuk irra jirti. Akka gabbaate dhabamtee namni agartan nu barbaada yenniti iyyaafannoo wal argisan. Lakkoo isa hunda maxxansanii amma abbichi an bira jiru kuni waan hojii seeraan alaa dalagu yoo na arkan nan dhiisan jee suutan na yaamee na gaafate. Akkana tabaloo buluti. Obboleettii Iskandari yaa obboleettii tiyyaa namni obboleessa kee ammaan ala kana biraa ol seenne qottaan yaana. Halkanuma kana makiinaa kontiraataa nu qabanii haramayaa bulle haramaa nu geessanii. Haramayaa gisee bullee ganama harab dhufnee hararraa qaxxixaa makiinaa jijjiga deemtu qorree jijjiga giseen dhaquun fayyaa dhabe. Amma ganaa garaan na qabe gaa na abarte uummatii kennaa. Amma gisee achiin booda akkuma nageessanii wayyaa deebi'uu qaba. Akkuma nageessanii makiinaarra naqanii qaxxixaa wacaalee nageessan. Wacaalee giseen dhufu ijoolleen ani addaan baheen halkan guutuu miilaan yaatee na dhufte. Achumarraan bakka dallaallitti na himee akka nama kana wal gubbatti kana guuralla. Wal gubbatti nama takka jarra nama takkarra nama afurii ta'a. Karaan ammaasis gaara hamaa kana ijoolleen tun tanuma keessa sikkina kana wal fixxi billawa kana wal fixxi na gubbaa buyyette. Tigiree fi Oromoo tana walitti takashanii ijoolleen tun laal dhiiga kana walirra yaasaa achi keessa du'ee keessaa gashorroo isaniin argeen. Kan makiinaa san keessa du'ee akkuma bakka maali re'een giseenii fi baktiiti akkam shorreessan sareedha. Akkasi shorreessan ichi dhiisanii arge. Amma ganaa mucaa du'e kana giseen argu Tigireedha mucaasan ijoollee Oromoo ajjeese. Amma gisee mucaa kana argu anna deebisa. Eessa jirta? Itoophiyaa irraa baatee Hargeysaa bira kuttee Basaasoo deemu jirta barnaan jedhan. Amma ganaa ati bagaabbina taa'u jirtaa caljii taa'e. Ani amma gaabbinaan ta'aniin booye. Osumaan akkatti imimmaan ijjitii tanarraa nan qorinin lasaanot bakka jan dhaqe. Lasaanos san giseen dhaquu achitti gudiin na qabachuu teessi. Garuu Lasaanot tun daangaa Itoophiyaa irraa ba'anii Somaayilaandi keessa moo eessa? Daangaa Itoophiyaa eessa? Laal wanta bira kutteeti Hargeysaa bira kutteeti
Buroo jammoo buroo baarmansa bira kuttee magaalaa takka bira ammas gaara koo keessa deemtee laalla wacaalerraa si fe'atee hargee isaa si fida. Hargee isaa irraa si fe'atee halkan tokkoo fi guyyaa tokko guutuu gaara keessa siin deemaa ooleeti halkan lamadaa ispaaltii irra siin bee osoo ispaaltii irraa siin buune barahaa wanta san keessa si buusa barahaa lasaan san keessa si buusa. Innaa eegachitti nu buusan ani gaa nama garteen ijoollee daranyoo irraa dhuftee fi qananii irraa dhuftee ni beeksistii bar. Ani ammaan ganaa gabrummaa ammaan tanan gabrummaa mataan seenu ta'a. Anaa guyyaa takka shita kiyya kana gabbaasee harka kiyyaan hin dhiqatin ganaan gabrummaa mataan seenu ta'a. Amma as giseen dhufu obboleessa kiyya tokko jira hangafummaa xiyyaati waan inni hin tahuu je'e lubbuun namaa haa baatu malee namni godhu hin jiru ganaa. Hin ta'u wanni kun jennaan hin jirtu numa duuta malee siin godhamtooti. Amma giseeniin as dhufe haati nuti bira buune sani wallahi rabbi isiisan umrii haa dheeressu. Rabbiin ni danda'a umrii isiisan keessa barakaa rabbi haa kaa'u. Lafa ullee ati dallaala san harkaan hafuute. Wayi nama kanaan yaadata wal beeytanii san booda wal dubbistanii? Wayi ganamaa galgala wal dubbista. Ganamaa galgala. Galata guddaa na biraa qabdi. Himannoolee natti hin godhinii galata sii galchuu garuu galchuu hin danda'u. Fixuus hin danda'u. Himeetis fixuu hin danda'u. Maqaan isii Iftuu Haaruun jaamti. Haadha miskiina Oromooti. Oromoon tun bakka isiin qoonqoon itti rakkatteetti, bakka Somaaleen cinkitetti, bakka Amaarri cinketti, dallaala Somaalee jira, dallaala Amaaraa jira, dallaala Tigiree jira. Ijoolleen Oromoo nasii baangisee uummata kana harka buutee uummata kana bar ijoollee Oromoo takka bakka sanitti afaqu jiranii garraan waraana Somaalee kana fudhattee dhayixee achi fuutee fitti. Midhaan kanaas maallaquma sii kanaan baasteeti re'ees maallaquma siitiin bittee qaltee fi nyaadhaa ittiin. Ijoolleen bakka biraatti bishaan haayilaandiin takka gaafa san keessatti bishaan haayilaandiin takka qarshii 150. Bishaan kana ittiin qorqottu. Bishaan mi'aawaa fi bishaan hadhaawaa jedhanii jira. Bishaan mi'aawaa kana kuma meeqatti waraabdeeti dhugaa jettiin. Nama akka isiisanii aan argeen beeku garuu galata isiitillee galchee fixuu hin danda'u. Amma dallaalli nuti irra dhufne kuni mucaa miskiina tokko garuu ni jarjara nama tuma. Annan tumne. Ana gun dhufu caljeetiin kophaa ta'a halkan roobaa bulee nuti rooba keessa dhufne caljeetiin kophaa beetaa abaayaa tokkoon qabaa. Abaayaa kana akkana godhadheetiin ta'a. Hottuun tannaan jee gatitumaan bira dhaqe bara dallaalaa kunii naan jaan. Oggum bira dhaqee ati eenyu si erge bara boluun na erge. Yaaboo miskiina miyyoon gandaati ijarraa beeksisti. Iftuu hottu nyaata kanniif jeen. Iftuu san bira giseen dhaqe honna wajji nyaadhu naan jetteetumaan isii wajji nyaadhe fataran. Isii wajji giseen fatara nyaadde hottuuti jimaa kanarraa naa dhiqe naan jette. Irraa dhiqan malee nyaatan jimaa jettiin qamaan. Jimaa irraa dhiqee fi bunoo kana naa dhaabi naan jetteen maasis. Bunoo isuma bira taayatiin dhaabeef. Khalaas jettee ati amma na keessa jirta. Harta kan deebiin asiin sharaa kanatti cin bahin naan jette asuma na bira taayi naan jette. Barnoota barattee jirtaa baradheen jira. Khalaas rukkaaba dhufu kana naama saggabii naan jette haaya. Hin taa'u maasis mana keessaan bareemii dalaguu waa hundaan dalaguu bareemii olii gadi cacee waan akkanaa waan wafcoo jalattiin ture namni wafcoo jala ture bakka takka gadi hin taa'u ni beektaami. Waan mana keessaa kaanii nan gaafatin. Amma ijoollee takka biddeena buusa. Biddeena buusa. An biddeena buusuun beeku. Walaa biddeena buusuun beeku. An biddeena karatti buusanis hin beeku. Qooshaas karatti jiisan hin beeku. Ati daakuu qofa miizaan irra gudunfaa keessee gabbuusu beekta. Miizaan bakka buufadha. Tirfii fiddee saffariin jaan saffarii xaasanas jirti saffariin jaan. Saffarsiiseetiin hangisiin akkasii jala naqatte san gudunfadhuun jaan achitti. Wanni kana jala naqattuuf maaliin jaan waa beerri san abaaru hin beeku. Ansaniin bareemiire amma isii tana ijoollee biddeena buutu takkaa jira. Nama wajjin walii gala dafee ijoollee biddeena buutu san bira dhaqee biddeena tokko jallisee tokko tolchaa tokko jallisee tokko tolchaa bare biddeena gurguddaa biddeena amaaraa gurguddaa kana bare. Iseen baru irraa ijoollee san irraa bareetiin irra bareewu. Amma ganaa ijoolleen tamaallaqa dhabdee achi dalagachuu jirtu ijoollee yeroo sii fixattee baate. Ana amma ganaan ibidda kanatti chaanu ta'a. Akkana jechuun reefu waan naaf haftee jira. Obboleessi kee guddaa waan hin ta'u jee akka warra keessanitti numa hafti malee hin taatu jetti.
Amma ati cidhe itee gartee namni silaa maallaqa qabu maallaqa kanneeti deema. Kan maallaqa qabne immoo tajaajila kannee jechuudha. Gana qoy. Amma biddeena ijoollee tana biddeena hojii buusuu bareen amma guyyuma lama moo sadiitti. Amma dawwaladhaa jaan. Hogguu dawwaladhaa jaan ijoollee dadhabbii irraa buusaniiti hafuura fudhachiisanii tasgabbeessanii ganda dawwalchiisan takka akka wal dura dhufteen ganda dawwalchiisan amma sadi bulee. Amma kanumaa kana jidduu hoottu naan jedhanii na yaamanii dawwaladhu naan jaan. Ganaan biddeena kanatti caanuu deemaa beekoon inni durarra si dha'eef. Amma dawwaladhu naan jaan. Kheen obboleessa kee irratti dawwaladhe. Gora dawwaladhu walgahiirra jira. Ana caaltuudhaan jeen. Naan jeen ana caaltuudha. Maallaqa naa kaayan jeen. Gaafsan qarshii 13,000. Maallaqa eessa jirta naan jeen. Basaasoon jira. Maal barbaada kutte? Eenyuun eessa nuu deemta? Nama asitti dalagaa tolchee biyya namaa dhaqee dalagaa tolche. Ta'asii dhiistee tabiraatan biyya alaa barbaadu tami. Asittuu si dadhabnee achitti dheettee tanatti barbaadu tami. Akkuma kutte sanitti firraa buusii deemnaan jee. 13,000 eessaan fide masgida rabbiitiin kan nu jeddii mana irra qabate. Silkii sirra cufa jechuudha aaree. Narra cufate. Keetiin boo'ee dallaaltichummaa sanuu na harifate amma na gaafate. Ati faamiliin tee nama akka faamiliin tiyya nama akkana nama qabeenyaas qabu. Ani warra keenyaafis taboodaatii waa hunda na harkaa qaba. Miskiinummaa fi baxaraanummaa noofe malee waan noof hin qabu hin jeenan. Uumaan takka tanii ni gartee ni deemaa jeetti ni hadhee deemee warra keenyaa wajjin wal mari'adhee deemee hin qabu hin jeen. Namas shawwadee si ofee miti naan jee hin jeen. Akkasii gurbaan manaa si baase san lakkoofsa isaanii qabda naan jee hin qabaan jeen. Eessi jira suudii jira hoo lakkoofsitti kan itti dawwale. Aboo miiciyyoo manaa baaste akkana taati miidiyaa irratti miicoo janajjantee warra jalaa bachiiste. Maallaqa irraa kafaltamoo hin kafaltu jeen. Irraa hin kafala maqaa jaartii xiyyaati naa dhuftu jeen. An bakkuma tanaan naa ta'u hidhe. Bakka maqaa jaartii tan silaa amma taate hayyee jeetiin shawwada nama sana osoo hin biran geenye. Ali bakka maqaa jaartii tan. Wanti dheessu jirtu jaartii tana. Jaartii tana dandeenyu waafis. Anama jaartii tanaas hin danda'u didee. Idda jaartiidhaa asumaan taa'ee amata taa'us amata san taa'ee irraa kafalee deema malee akkanatti hin deemu hin jeen. Okay akkasii hayyee eega akkas taate gaamiciyyoon akkanatti diddee maallaqa karaa wanta argee isaaf asitti dhufteen irraa kafale. 5,000 kafale. Eegiseen 5,000 kafale. Hayyee caaltu naan jee immoo 5,000 irraa gurbaa janajjanii naasii sosoba jeen irraa buuse. Ati rukkaaba kadhufu kanaa miti kattee anu keessaan si dabbaree si oofa. Garaana nyaatta yaamiyyooti. Lubbuuf obboleessa kee hin janajjane jeetiin naa janajjanamuu dide. Ati taa'uu seenaan jee rukkaaba kana keessa san dhufini iftus si kanneetiin jira. Ichi waan feete nyaadhu waan feete dhugi anaa kafalaa naan jee. Fuudhee suuqa nageessee uffata faanaa bita. Shiita faanaa bita shiita kophee hundanaa bita. Amma torban takka ga'e waliin. Ogun torban takka taa'u iftuun tun na yaamtee naan mari'atte. Caaltuu naan jette. Bombaliin godhuu ni beektaa naan jette eenyuun beekaan jee. Hayyee naan jette galgalaati yeroo rukkaamni ba'u deemu bombaliinoo sanii fi shaayii godhi. Maallaqa anaa si hisaaba. Oguu karaa suudii deemtus nama amaanaa jabeessu. Haylaa suudii si geessu. Dallaala si hatee si amata si daleessisuu miti. Hawaan haqasaa sirraa barbaadee gartee haqasaa san booda nagayaan si teessisu. Fira kee suudii jiru sanillee wal si qunnamsiisu. Naasii godha. Hin deemin nasiiba qabdaa. Namta kee lan deemin inni illee hin dhageenyaan jette. Abshira hayaa taa'e. Amma bombaliinoo tana kiloo meeqa goona ni beektaa? Kiloo 25 daqiiqaa luqaa mataa murreetuma jiisna. Amma anumaa jiisa anumaa buusa zeetii tana jirkaana daqiiquma waa xiqqootti fixa. Osuma akkasiitiin ijoolleen duraan biddeena buustu san kutte yeroo sii fixatte. Amma ati bombaliinoo tana dhiisi biddeena kanatti ce'anii naan jaan. Ani amma bifti tiyyataniin biyyaa dhufeen san jijjiiramte. Amma namni gaafa san na arkee fi namni gaafa nan dhufu na arkee fi hamma na arke hundi matuma lula. Way micoon tun akkana taate gaafa dura dhuftu jaanii akka na arifatan. Tigiroonni kun hundinuu. Amma ka'ee qibaaba kana daqiiqaa kiloo meeqaan buusanii beektaa?
والله وبالله آدم دقيقة كيلو دبان قوي بوس ربي قلت تكون الشايدة قالوا نمنك أفني دبي nama taan dadhabde waan ta'eef isaatti dhufaa itti Oromoon. Kanumaa kana jidduu ibidda kana dadhabeen. Iftuun jeen na deebisiin jeen biyyatti. Natti ni himattuu naan jettee dadhabee jettee natti ni himattuu. Dadhabbii xiyye jaraan an agartuu hin jeen. Hayyee naan jette waa huma takka bichaa naa ta'e naan jette. Waa takkittii san ummaa xiyye dubbistee jirti san dura. Ummaa xiyye yeroo yeroon dubbisti. Ummaan xiyye siif rabbitti amaanaa jetteen. Amaanaa ummaa teetii san asis si wajji suuraa keetiin si wajji viidiyoo waraabee anilleen ijateetiin dhaqee ijatiyyaan dhaqee ummaa teessan si ilaala naan jette. San boodaan du'aayii sirraa godhee si geggeessa naan jette. Akkatti ummaa teetirraa du'aayii si fidee si geggeessa ati hidhaa faamilii teetii si jedheera akkatti hin deemtu naan jette. Hayyee hayaa. Waan mana keessaa narra dhiiftee kutte Itoophiyaatti. Itoophiyaa dhayitee ummaatiyyaafis bittee raashina manaa hunda bittee mana keenya dhayitee ummaatiyya ilaalte. Ummaatiyya ilaaltee ummaatiyya boochee bakka akka waan dhaqeetti ilaalte. Du'aayii irraa fuutee isii bira guyyaa lama bultee faamilii isiitis ziyaartee naddeebite. Turtii guyyaa 15 booda naddeebite. Isee naddeebitu jaarsi isii sanis miskiina. Laal jeen caaltuun deemuuf deemtii miti jeen. Ijoolleen hojii jirtu namaaf fakkaatota akka kiyyaachuu. Isa kanaa wajjin jeen ijoolleen tun galata guddaa si biraa qabdi. Re'ee sadi qalii du'aayii goosisii ammas akka rukkaaba kaanii walirratti guuruun hin jiru makiinaa gillii anaa kan godhaa fi makiinaa gillii basaasoo hageessitu jeen. Amma nuti nama 5 takkaa jira tarabbiin sabitanii gallaate barnoota barattee hin beektu kophee kanarra wal lolla beekte naman baratin kashaaxiraachuu naman baratin hasammuun isiidhaa nama baratee caalu. Namaan ani geeleefin qaba ammallee biyya tana keessa jirti namoonni isii tana geeleen itti obboleettiiti caalaa naa ta'u isin amma taasqas hojii jirra. Haadha bakka haadha diraamaati. Isin sakkaataatti deemte tan nama ajaa'ibsiisu. Amma haatee isaan lameen kana jeen Aasiyaa fi caaltuun nama ijitti lameen tana jeen isaan lameen. Makiinaa rukkaabaa tana horanii hin deeman jeen. Makiinaa rukkaabaa tuni ta'a akkamii? Makiinaa inshaallah maalittiin siima tasaabii gurguddoo tokko jira barka duuba kana laaskitti akkana lafarra harkisu makiinaa Somaalee wanti dalagu ni beektaa mika torbaanti dalagu san dheerinni isaa furgoo takka ga'u furgoo baaburaa takka ga'u nama 300 fa'a asirratti akashan gattaa'uun hin jiru dhaabbachuu malee. Kana keessa ijoolleen tanaa wajjin deemtu yoo deemtellee gaabbinaan qabaaf gaabbinaan nuu qabee nuti nama 5 warri adda ichi keessa hojii turre nama 5 kanuma akka biyya walitti dhufee jechuudha. Nama 5 nu 5 nama 3 gaabbinaa biraa nama 2 gaabbinaa biraa nuu kaayan. Asii nuti dhukkees quban qabnu dadhabbis quban qabnu yoo feene ol baanee rafaa akkasii basaasoo dhufne guyyaa 2 karaa yaane lasaanotuma sanarraa guyyaa 2 karaa yaane basaasoo san dhufne. Oguu basaasoo san dhufnu micoon takka isii warra Harargee lixaa warra micataati. Osoo bakka keellaa miilaan qaxxaamuran takkaa jira. Osoo bakka san miilaan muruu yaanuuti onneen dhootee nu biraa duute. Micoo san maqaa isii maal baafneef ni beektaa? Buskutee baafneef. Boshoqa tana boshoqa ilmoo qananii irraa deemtu takka kisee qabatan dhus jettu tana. Achi duuti mattaaqaan qabdu. Maqaa isii yeroo sanii nuti hirraanfanne achi hojii turre maqaa nuti itti baafne sanii yaamna. Achi dhiisnee biraa yaane ganama subii waggaa basaasa dhufnu basaasoo bullee oollee bullee ganama kaan ijoollee dhaqaa deema baara agarsiisaa nuun jaan baara fuudhanii nu geessan oguu baara dhaynee laallu. Micoo duuti san rabbi naamtaa godhuufi achuma dhiiftanii yaatanii moo awwaaltanii moo akkam achuma dhiisnee yaan Somaloonni biraa nu guise. Bakka aduutee deemaa kaa maal godhu deemtan maal godhu yaatan nuun jaan. Ashawaa hamtuu tana keessatti achi dhiisnee biraa yaane akkam godhu. Nuti boonyeetu mifuma wal qaqqabannee achi kun negisee baara ganama nu geessan ani baara irraan ani hin deemu. Baara kanaan baara akkana seenee hin deemu. Badan. Amma na Aasiyaa tana rabbi na jalatti hidhee
Amma kaduraanuu salaattomi salaataa salaati rabbis karaddu waan nama kijibde hunda toobaddu isii fi gara jabaatti mata jabaatti. Yaa sana dhis rabbi sodaadhu. Anuma takkitti tana qabdaami as keessaa geelee anuma takkitti tana qabdaami anuma tana rabbi mataa sarraan dhukkubsinnaan jettiin maal takka. Yaa saa rabbi jiina dhis. Amma ijoolleen iftaaruun tun haa jirti ijoollee tana osoo as keessan tursiifne ammuma doonii horsiifnu malee. Fuudhanii doonii nu hochiisan. Hoggaa bakka doonii san dhayne guyyaan kamisaa lafa maakeeti wayyaatu udu'aa qabaa wayyaa tolfatuu qaba lafa maakee salaatatti qabeen. Aasiyaan tun akkana kofaltee lafarra deemte garaa kana fiite. Yaa tolfanni biyya nagayaati ji. Wayyaa tolfata qaba. Achitti beeytee bakka itti dalayu sanitti taphataa turreemi. Laal kalamee mala ni salaatti bal'aalamu baara garraan salaatti la. Hootu hiduutaa hootu naan jetti. Kaanee gamma baara kana seenne hagguu doonii horru. Doonii san koruu jechuun maatiin seema akkasii ajaa'u addunyaa sanarratti arkeen beeku. Nu horsiisanii hagguu horru namni abbaa fedhee gisee doonii san koree numa dachaasa waan nyaates waan kan qabne kan garaan qabne dachaasa. Nama kana walirra guuranii laal akka kintaala biyya kanatti ammallee ni yaadadha nama 165 korre doonii takka. Guyyaa kamisaa korreeti. Doonii takka nama 100 hin kortan sila dhiiroo nama meeqa fuutte akka sirriitti isin. Beekuun hanqa nama fuutu nama 100 faa nama 80 faa akkas faa fuutiimi nama 165 korre. Kana keessa harki haareenii ni takkata. Hundi warra dhadhamee dacha'e. Warra baara kana lammaffaa sadaffaa deebee fa'a. Amma maallaqa kanuma kana jidduu maallaqa abiyyiin gaafa sana hin jijjiirre maallaqni fayyaa qaba. Maallaqa duraanii sanii qarshii 9,000 biima mataa keessaa qaba. Qarshii 9,000 fi qarshii 500 suudii naa kan teeftuu sana dho'isan naa kan nama hundi dho'isitee jabeeffadhu akka rabbiin beekan. Yoo mootummaan si qabee biyyatti darbees sharafatteeti asin deebita waan ati feetu guutuu asittiin kophaa teetitti hoteela sii bananaan jette. Naafis wal taanee jira naafis fi jaarsisiitis wal taanee jira. Amma bakka maallaqa kana qabadheen hin deeman. Biima kana akkattiin fira jabeessaa deemala. Hoo namni waajeellee matuma kanaan qaba. Ati lubbuu eeguu dhiiftee biimuma eegaa. Eegaan doonii qoraan biimumaan eega. Biima kana keessa maallaqa guddaa jira beeku. Amma sani amalee kiyyatti dhalaaf hirrifadhu. Waan fedhe dhufa malee dhalaaf hirrifadhu. Dhiiraaf hin hirrifadhu. Dhiiraaf osoo kalee baasiif naan jedhanii hin baasaaf. Amma keetiin doonii tana guyyaa kamisaa qorreeti halkan irraa saa 5tti qorreeti irra deemaa bullee irra deemaa oollee irra deemaa bullee irra deemaa oollee bullee ganama saa 6 gaaza fixxee guyyaa 4ffaa jechuudha. Laal kamisa qorree jimmata irra jirra sabtii irra jirra alada irra jirra. Bakka anu jeso maltichi ani gaaza fixadheen jira karaa wallaalee isinii garagalchamu jedhe. Ardi rabbi tanaa agarreen beenu beek. Arduma rabbi tanaa yooma agarraa beela namni giseenii fi sadoo qabdu beeloyta dheebotta. Wayyaa beelaa si jira wayyaa dheebuu si jira. Namni kun haa walirratti sagaraa bahaa haa walirra fincaanaa akkuma fedhe wal godhan namni kun lafa kanatti lafa kana tattaa'u. Xaawulaa tokko qabdi doonii sana taakkanaa takka akka saanaa tana xaawulaa akkana qabdi. An xaawuluma sanirraan ta'a. Xaawulaa sanirraa gadi hin buune guyyaa 3. Ammaasis nama qaqallaa kana ni ilaalaniif. Dallaalummaan fadheewu walaqa makiinaati hatta hoggaanii fi Yamani buutee yamanirraa karaa suudii deemtullee nama qaqallaa ni ilaalaniif. Keessa ilaalan gubbattiin guura nama isa nama qallaa san fudhanii nama gabbataa irra kaayan malee. Amma ani useetiin asirra ta'a. Fadhiitoon tiyya caljeetiin as jidduu ta'a. Amma Somaaltichi kana nuun jee ijoollee xixiqqishoo takka faanu bira jira. Ijoollee xixiqqinoo ilmoo amata 2 amata takkaa tana faanu wajji jira. Ummata Somaalee careettaa jaaniin ummata tokko.
Ijoollee tana haadhaa fuudhee deemanii. Haadhaa fuudhee deeman. Haadholeetu jira. Hawwanii wajji jira. Amma rabbi sodaadhu. Ani akkamittiin ichi deebi'e? Gaaza kamiin hin deebi'e? Gaaza kanaan giseen isiniin deemaa oole? Akkamittiin deebi'an? Angaasaan kanaan hin deebi'an isin garagalcheetiin deebi'anii gaazaan kana. Amma kadhatanii itti bu'anii manni Soomalee osoo Oromoon teenya afaan Soomalee sii beekti moo takka sii beekti. Jaakketa diimaa tokkoon qaba. Jaakketa diimaa san ofirraa baaseetumaan harka isaa kana mataan fidee dhaabbadhee shaadaa qabadda. Maal jee caaltuu nutti hima kanaan jedhan dubbachuun beeku ijoollee kanattis bara kana jechuun jiraas hin jawuun. Ijoolleen tun akka booche. Amma Soomaloonnis rabbiin haalinyi nuu laaffisee hogguun itti qishuu kanatti nuun deeme. Xayyaaraan tokko dhufe. Xayyaaraan wanta eegu kun bishaan eegu kun dhufe. Hogguu dhufe mucaan san warra calanqooti. Calanqoo irraa madhisaadha. Eegana booda wal baruu teenya abdi jaaniini. Jaakketaa kana fuudhee jaakketaa adii tokko qaba. Shamisa gubbaa tisheertii kana. Tisheertii kana samii kana keessa akkana lullee. Tisheertii kana keessa daawwitii jira. Tokko akka jeen daawwitiin qabdanii jee. Daawwitii fuudhanii xayyaara qaban. Hangaan amma haasawee kana osoo hin gahini dooniin wanta san nuu dhufte. Dooniin askariidha san nuu dhufte. Warri bishaan to'atu san. Achi nu dhufanii mee shufeerri keessan shufeerran agarree ja'anii amma nu kadhatan. Reefu isaa kadhannee amma isaan nu kadhata. Nani mina ajee amma hayaa. Dhayitee michoon tokko isa jetteen shufeerri isaan lameen kana jetteen. Achumatti huccuu yaasan akka haadha garaa bahan akkas godhan nu biratti. Laan masaakina kan akka gootallaa. Ijoolleen bahaarri addeessee fixee baqa jibirii kar tokkoon ibiddu gube akkas fakkaatti ijoolleen tun. Ijoolleen xixiqqoon tun. Achi doonii askarii tana haadaan walitti hidhanii doonii askarii tanarra nu guuranii fuudhanii sa'a jahaa nuun deemeeti bakka silaasee wanti dooniin namni itti raabuu achi nu geessan. Kaambii waliin nu qabanii yoo inni hidhamannini achi waliin nu qabaniiti. Achi guyyaa oollee galgala makiinaarra biraarra nu fe'anii maaltu biyyaa isin baasee kana hundi nu qoratan. Dura oguu isaan dura kana hundi nu qoratan. Namumaa deemaa hin deemee hin jeen. Itti boosii afaan arabaa ni beektaami. Namumaa deemee jayiin Namumaa deemee teeni. Bar yuennidha. Maallaqa asiif kennanii dhaabbata mirga dhala namaati bar. Ati maal hin beektu? Qayyi masqal jechuun beektu. An qayyi masqalii fi jinni hin beeku fi fulaaffadheetiin jira. Namumaa deemee jayiin itti himin jeen afaan arabaatiin. Ummanni akkanaan akka oflanii beekte wayii taabaana walla haada miskiin akkanaan jaan fuudhaniiti bishaan naa kannanii waan ummataa kannan saniin ala ziyaadaa hunda naa kannanii hottu yoo fayyaa dhabdee yoo fayyaan qabanne haakima kun haakimni as jira si geessinaa naan jaan asuma keessa haambuu tana keessa haakimni jira haambuma yoo inni tana keessa wayyaa haakima qaba lafaa hoo hin danda'ani amma cicciisaa oollee bishaan kana fidanii layyiidhaan. Bishaan soogiddaa kana nurraa dhiqan. Lafa nurra rabanii. Bishaan soogiddaa kana nurraa dhiqanii. Uffata yoo inni tokko uffata nama mana akmaa keessa ciisu fakkaatu tokko nuu kannanii. Kophee hundi nuu kannanii. Bishaan soogiddaa san hoggaa doonii isin buuftu cuuba isin keessan tammoo akkamitti isin wanta godhe? Laa ilaaha illallah. Doonii kana jirkaana mataa muraniiti. Keessaa waraaban. Saratara keessaa waraaban. Dhawiin tun bineensi kun gisee akkana siin kee dhufe. Bishaan kun ka'ee lawwaa godhee si faca'a. Qaama kee kana guutuu soogidda si godha. Yoo akkana irra baaniftu itti soogidda qaamni kee. Bifti tee bareedduun tun gosa biraa garagaltee jirti. Kanaan kiyya kun na diimatee timaantiin ibidda kakaaniif fakkaata. Qaamni kun cuftuu babbii jiruun qabu. Sa'a 24 silaa akka seeraatti sa'a 24 irra deemti. Ammoo nuti guyyaa 3 fi ganama sa'a 6 doonii sana dhuftee walii galaate guyyaa 4 jechuudha. Guyyaa 4 guutuun hin deemte bishaanirra. Achi keessatti makiinaarra nu guuranii egaa kaawaa hundi nurraa fixatanii nus gaafatanii maqaas nu masaggabanii kiniini kananis dawaa kananiifis waa hunda nu godhanii nu nyaachisanii nu obaasanii makiinaarra nu kaanii bakka itti dooniin seeraa buutu nu geessan adan janiini adan san welkan guutuu deemaa nu bulee adan san nu geesse. Amma adan san gisee nu geesse
huccuun iftuu sannaa biqootan taayitii uffatan tanallee habbaa afuriin bitadde shiita waan jaamu dhaabbatumatti hin firraa cireen achumatti. Tisheertii tokkoo fi kophaa takka bichaan qaba. Gurba jijjiiramte ayyee ammoo firraa rakkoon si deebisite. Karaa kanarra Somaaliyaan tun ni haftee biyyatti jettee yaaddu. Akka jirtu Somaaluma karaa kana yaa. Karaa Yamanii kana. Somaaliyaan jirti. Gabadda wal waalan taanaan jedhan. Ayi. Intalti ni maraattee naan jedhan. Inta isaanii hin dhaga'u. Ammoo osoon deemu osoo ijoollee tan jala kana deemuuti. Namichi Yamanii tokko makiinaan dhufee duuba dhaabbatee yaa binti naan jee. Amma gaagaaf san hin beeku. Amma osoon naan jesan ni hin beeka. يا بنتي ايش فيك يا حبيبتي انت مجنونه نانجي وين ملابس ليش انت بنطلوله يروحوا نانجي بنطلوله انا كم خرادي امتى نانجي اكل ملالتين سراوي يانجانا نفان رموتين خوتيك قالتشون برو خوتيتي بيجاما يمني نفتتنا بي خبي بشان دابو تكاجر يمني تنا دابو هركا يخنا ديرتو تكاجر دابو ثاني بتمرا مالك يمني قرشو كمشنا في دير خرب نفان naa kannee hin fudhadhee uffadhu naan jen bakka amma namichi sii bite habba lama naa bite amma niin uffadhee gaa abdii gartee baarara waa akkasitti formaata nu godhe san maalleenyi keenya ka gaafa sanii gurraachisan Yamanitti ka dahaabaa bitama ani maallaqa kanaas ijoollee tanatti dubbadhee hin beeku ijoolleen tun agabuu karaa yaa'u jirti amma abdii san yaame gaa abdii san tun gidduutti jaammaanee akkas jeenii namicharraa itti himee hidhadhabdee uffata facaaftee jeenii itti himee iraanaafuu deemee uffata sanii fi maallaqa san bariin jeen maallaqa kana malee kabiraatiin qabaan jeen biima kana keessa lakkooflee yaa biyyoo maallaqa shimee qabdanaan jee qarshii kuma sagallee qabaan jeen ijoollee dhoqisee kuma sagalii. Kuma sagalee asirratti deemta kottu baase niin baase akka dullootaatti waa maree deemaa ni beekte fuudheeti laalee baasee bar maallaqni kunni bitamaa biyya tanatti naan jee kana jabeeffadhu kana faxaraan nyaanna amma manga kanaan nyaata naan jee lakkii ijoolleen warra Jimmaa ta'a Arsii tan hundaa deemaa beekte Oromoon karaa kana yaatu guutuun haa nyaattu hin jeen yaa biyyoota haa nyaattu yaa anaatu bitaaf hodhaa. Karaa deemuun deekke hotta maal hotta nyaadha naa isinii bita nyaata hotta naa isinii bita hotta maallaqa baaseetiin amma gana hoteela irraa nyaata hubzii barra gurra miskiinaa fakkaatu tana yoo itti jettee gartee wanta jette malee namaan cinii namni tana hubzii akkasii sanii jira biyya sanii hubzii sana walitti qabee urgoo tanaan laban ja'anii ni jira aannan baaduu fakkaatu tokko sanii samaka kana hunda malee qurxummii tana hunda bitee fi ijoollee nyaata guyyaa sadi karaa deemtee jira qonqoo malee ilaamee naan jee tokko maallaqa si baasee miti naan jee ati umrii teetitti rakkatin naan jee suudii gisee dhayite naan jee mana ati dhaytu hunda mana haadha abbaa keetii caalu rabbi si haa godhu naan jee alhamdulillah itti amma takkaa rabbi mana rakkoo qabu an geesse achi osoo maallaqa keessananii namarraa hin qusatin ilaa wanta dhufne huduuda Yamanii fi Suudii. Guyyaa daangaa kadeemtan guyyaa meeqaa booda daangaa firra Yaman turtanii san booda karaa Suudii kadeemtan. Guyyaa aladaati irraa buunee baararraa alada halkanillee deemaa bullee makiinaan deemaa bulle guyyaa ganama isniinaa san booda isniina boodanii tawakkalanne cinaa miila cinaa makiinaa cinaa miila cinaa makiinaa torbaan takka booda daangaa Suudii ga'e. Amna torbaan takkaa. Nama iftuun nu gootee jira. Namni kuni ijoolleen dilli doonii irraa jibuunee dilli makiinaa waliin nu fuutee karaa kana hojii dhufne sunis takkuma takkaa wal jalaa hafaa. Bakka namni kun akkama gartee baala bubbeen fuutuu kan akkanuma wal jalaa hafaa numa shanii fi mucaa tokko kachinu jala kaan numa ja'an sambichaa walii hafe. Oguu atak janiini atak baana san bakka itti immoo ijoollee qaqqabanii feesbuuk irratti arguu jirtaatti dallaalii ijoollee cinqaa jiru san magaalaa san gisee dhufnu nuti numa ja'an sambicha namni dilli wajjin buune san karaa kana isaan kutanii agarre guyyaa 4 wajjiyaa turre guyyaa 4 boodeen agarre namni waluma jalaa hafaa deema kaanis dadhabee hafaa
Kaan dhukkubsateeti magaalaa keessa sadaqaa kadhachuu maqaa. Kanuma kanatti addaan faffaca'aa namni 165 san keessa namni 25 Somaaleedha. Namni 140 Oromoo. Oromoo tana guutuu wajjin deemaa turre addaan faffaca'anii nama 6 mana dallaalaa san ol seene. Nama 6 sanii addaan bahin. Amma achirraa dallaaltichi iftuun nu goote san nu dhufee nu fuudhee daangaa Suudii sanirra nu geesse asin maallaqa nu gaafatan aareetti. Maallaqa amma rabbiin gaafa bosaasu jirtu iftuu si kaa'isan amma aarees si gaafatanii. Ansan miskiina hundi nyaachisee fixe mucaa tokko kophee hin qabne hundi kophee bitee fi bakka himannoo natti hin godhin ijoollee dhiiraa nama meeqaafin akkanuma kakkanneef maallaqa. 500 san niin qaba. 500 san niin qaba. 500 isiin namatti hin kanneen naan jette san. Hinimin isiin kannenis naan jette san niin qaba. Hooma sagalaan kiyya wallaahi billaahi osoo nama hundaa hiru ijoollee takkaa jira taa nuti firaas hin qabnu tawakkalannee yaaneetu takkaa jira. Jawwee jira biyya tana jechuu dhageetiin jira. Hoodhaa baatirii sitti bitadhaa. Nyaataa sitti bitadhaa jee qarshii kuma kanneef nama lamaaf. Amma maallaqaan achee osoo karaan dhufiniin irdaa taayiree fitee qarshii 300 hin qaba. 300 karabbina shaayidaa. Amma maallaqa meeqa buusnaa jeen 13,000 jaan. Ammallee asitti yoo xiqqaattee noolee arabaati 10,000 buustaa jaan. Ani yogguun inni iftuu bira jiruuhu faamilii tiyya gaafannaan na didanii ani hin qabuu akkam na gootanii hin jeen. Amiroo khayruma yaaddi sharriin abbayeeddii jaan. Gurbaa san ibsaa Jamaal jaaniini. Hanjama gootaan tal naan jeeti bishaan haayilaandii xiqqaa akkanaa kana. Haayilaandii akkanaa kanaan. Qamuuf akkanas kaatee jira. Haayilaandii kanaan na darbatee as keessa na dhahe. Haayilaandii lafaa fuudheetu anti deebise anis. Waggaa haayilaandiitti deebisu namichi tokko dhufe namichi san ganaa fira kiyya ta'uu ta'a. Ogguunni dhufe bu'aati ijoollee dubartiitti hojii wal loltaa jeen. Maali bar teesseetti hanjamaan naggootii jeen. Mucoo itti warra isaa tanaan jee akkana warra akkanaati. Akkasii ati abaluu ni beektaa naan jee. Adaadaati takkitti hoosanii hin qabu. Adaadaati jeniin beeka. Isi fakkaattaa beesi jee baree. Adaadaati eessa turte hayyee yoo beekte duraan Jabuutii turte Sharsaari Jabuutiiti. Jaarsisitu amma Jabuutii jira. Tisi dawwaluu naan jee. Ti dawwaliin jeen. Niin dubbise. Eessuma. Teenyuuti naan jee. Ana ta'a Abdallaa Waraamiin jeen. Xiqqoo boodaa sanii warra mana haan bultii qaba gaayitii tataa'uu diddeelluwwee sanii naan jee. Hin jeen. Amma nakka of leetuma aboo jeen. Maamad jeen gurbaa san Maamadii. Amaanaa jabeesi muciyyoo. Adaadawwan siiti wajjis wal qunnamsiisi. Haboowwanis dura jiranii ijoolleen haboowwanis ni jirti. Qunnamsiisi jeen ijoollee muciyyoo. Barisii bichaa miti nama afurimoo maal hin deemani. Isaan hunda addaan hin hambisini waliin qunnamsiisiin jee namichaan akka jaan. Maallaqa kanniif. Magaalaa nu geesse. Uffata nu bite. Nyaata nu bite. Ganaa turukkaa baajjiin wal quban qabu. Bakka sharaa fi jinni jaan kaa quban qabu. Ijoolleen akkanaan jettu hojii aanu tun. Yaa caaltu naan jaan. Sheenyoon gaafa dubbaa jalaan bishaan dhugaan san dhugaadha. Suma jalaan oolaa deemu jirra. Suma jalaan jirra. Rabbi adda nun baasin naan jaan. Aboo rabbi adda nun baasu kottaa inshaallah achi wajji qofallee wajji taphannee achi wajji turree dooniirra wajji dhufnee karaa kana wajji dhufnee asitti addan ba'a. Anna markadde jee isin dhiisee kophaa inuman diin. Hayyee ijoollee galota kiyyaatis yoo nu oofte ati dallaalaami yoo nu oofte ijoollee galota kiyyaati wajjin oofi. Amma ijoollee wajjin kaanee dhufne. Osoo addan bahin ilaa Suudii seennee Suudiitti carraan adda nu baasee ani Riyaad dhaqee qaxixaani namaan na dura jiraami amma ganaan fira kiyyaa baruu ta'a. Naa'uun beekani. Asi Riyaad giseen dhufu Riyaad irraa qaxixaa Tabuuk na fidan. Magaalaa nama jiru tana jechuudha. Akkasitti. Rabbi sababa godheeti haayilaandii si darbate sababa godheeti fira si baase rabbiin. Firan na baasee isa sanillee deebi'eetiin Tabuukuma kana rabbi na fide. Ibsaa sammoo. Ibsaatan. Mana mucaa adeera kiyyaa jira. Ana alaayin dhufee na ergataniitiin alaa dhufee.
Haggoon dhufa tattaa'u jiran. Waan fideef lafa darbeetu maan afaan Oromoo ibsaara qubate daftee. afaan kiyya Oromoo sanni beektaa ami akkanumaan lafaatti godhadhe gurbaa gandaa. Maali biyyoo maraattu maali naan jee mucaan deera fayyaa kun. Gurbaa kana abariin jeen haa Alisaabeetitti Haayilaandiin gaafa kana dheessan isa kana abariin jeen. Isa eenyutu ergate naan jee achi taa'ee maallaqa namarraa buusaan jeen. Amma duba dheerraa sii kafaluu naan jeen akka ofla mucaan deera fayyaa kun. Dhiise akka isaan laaluu dhiisiin jeen isaan namaa ergate. Akkasitti isa sanis arkee dhiifama godheefuma ofirraa dhiiseef. Wallahi waan ajaa'ibaatti hedduu ulfaata. Karaan kun namoonni dhageeffate gartee wayirraa bara ka yaada qabuu fi gartee ganaallee gartee yaada kanaa keessa dhufu taa'u. Haalli sun ammaan tanoo numa jira moo gulaaltu karaa suuyii kan namni deemu kana moo haalli sun jijjiirame? Dhaga'i ani lasaanota irraa ka'ee karaa yaman kana deemee baara bahee karaa yaman kana deemee hilaa Alisaabit si odeesse malee Alisaabit irraa gaara Suudii guddaa kana akkamitti kan bahee dadhabbii akkamtu jira rakkoo akkamtu jira siin himnee baran irraan si tarkaanfadhee. Kunis amma dadhabbii biraati karaa waan jabduu biraati. Olololo jabduu ganaadhaa jabduun eessa yoo jette jabduun Alisaabit irraa kaatee gaara kana baatee Suudii seenuudha. Jabduun hamtuun gaara akkasii yoo qeera siraat kajaan san taate malee gaarri akkasii inuma hin jiru. Kayoo namni osoo ati akkana laaltee gartuu osoo akkati laaltee gartuu hafuura holdee malee hagaddeemu dhabee asuma dhagaa jala taa'u. Wallaahi mucaa tokko ani rabbii kiyya haalinya kun alhamdulillahi ijoolleen dura mucaatu du'e dura mucaatuutu osoo argeessaa raayaanu makiinaa keessatti du'e. Mucaa shorroysanii darbanii malee ijaan hin agarreen. Darbanii malee ani ijaan hin agarre. Michiyyoo duutees halkaniimi. Michiyyoo karaa basaasot duute tawarraa argee lixaa sin jusan. Isiisanis bakka mana iftusa wajji turre isin wajjin turre garuu xiqqoo nu booda dhufte nu booda hafte halkanin maasis. Warra nu booda dhufeetuutu hiduutee nuun jan bakkatti wal eenisanitti micoon takka achitti osuma nuti ilaallee garuu keessaa baate ru'eenii nuun jan warra nu booda dhufe. Dhaynee laallennaan nu dhorkanii nu oofan hin agarre sanis ijaannan. Eegamma Alisaabit irraa kaanee karaa gaara Suudii kana dhufnees ijoolleen nama hedduu warri nu dura yaa'u sarkee warri nu booda yaa'u sarkee ani hin agarre. Garuu qabrii namaa harkee qabrii jiituu. Tulluu takkaa jira maqaatti baasa warra nu dura warra dur deemee du jechuu. Qabrii Faaxumaa Walloo jaanii jira. Tulluu Caaltuuta jaanii jira. Mana maare anyu jaansa bakka tulluu maamaxamiin janii jira. Bakka mutana maqaatti baasanii qabrii Faaxumaa Walloo sana immoo akkatti nakaan qabadhee bira kute. Dhagaarra guuranii karaarra akkanatti deessi. Tulluu Caaltuuta jaansanis tulluu tana gubbatti gisee akkana ol bahanii asirra duute jaanii tulluu tana irra coofanii asitti awwaalan. Bakkuma namni itti hafuura fudhatu tana jalatti awwaalan. Garuu namni dhaqee achitti gartee garaasaa jabeenya dhaqee ilaale mataan isiin ni jira. Lafeen mataa isii kun ni jira. Nama duraan du'ee beeke. Kana ijoollee takkaatuutu nu dura guyyaa 3 qotorbaanii tanaan deemanii Tigreen nama 12 fixxe. Gola kanniisaa jaaniini. Guyyaa nuti silaa bahuu yaanu sanii Tigreen nama fixxe rukkaaban baasinaa jedhanii nu dhorkan. Guyyaa 2 daabbaanii nuti. Garuu dhiiga harkee nama du'e nagarre duruu awwaalan. Qabrii waa jira. Dhagaa akka nama wal cinaa kakkaanii dhagaa gaafa ijoollee gisee taphatan mana janii taphatan san. Akkasuma walirra gugguuraniituma muka gubbaa kaayanii huccuma isaatanii deemuun tana gubbaa bal'isanii dhiisanii biraa kutan. Ajaan ni agartaa laaluu garuu ni sodaatta. Biyyee qotanii nama awwaaluun hin jirtu. Hin jirtu nama qotanii mee maaliin qotta? Maaliin qotta? Kanuma kana jidduu mucaan tokko warra baabbileetti golalayyii jaaniitiin wallaahi wabillaahi tallaahi jireenyi kuni waan nama hin goone hin qabu jireenyi karaa taariba Suudii kun. Taaribni Suudii kuni taariba karaa Liibiyaa gartee maallaqa namarraa buusan santu harka 15 irra jira.
Mucaan akkasitti ba'aan oka deema akkasi gubbaa fiigaa dhufeeti gololayyiisan mataan akkasi seenee mataan isaa kun akka buqqee gartee buqqee jiituu adii tana akka dhoosan akkami baq jettee cumaan keessaa faca'a. Surri isaa tun akkana dhash jetteeti wanni adiin takka keessaa facaate qarree seenee. Ijoolleen jala gabbuuteetuma ba'aa irraa hiitee isa karaa irraa achi shorroysaniituma itti dhiisanii bira qotan. Tanuma keessa mallee gaarummaan keessa gola Somaaltitti jenii jirti. Gola Somaaltitti san akka waan shayxaana qabduu gartee karaa baroodaa kana barra laga faaxee jenii jirti. Laga kanuma guyyuu makiinaatti bu'aa oolu takka. Bakka akkasiisaniiti ichis akkasi. Gola Somaaltitti bira kuttee waliin jaa bakka san wallee shayxaanaa jiraansa. Somaaltittiin osoo ilmoon deemtuuti taarba osoo ilmoon deemtuuti achi seentee duutee ilmoon okaa fayya qabdii isiin duutee namni boodarraa dhufe arkee ilmoo fuudhee isii duutuchi dhiisee biraa qote jira. Akkasii eegas boodagaa ammas karaa kana nama akkamtu rakkata nama gabbataa nama furdaa namni qaama xiqqoo qabu namni maasis biyya tana turee biyya tana keessatti illee suusii adda addaa baree shiishaa harkisuu baree taa'uu baree osoo mana namaa dalayni akkanumatti taa'eetuma shiishaa harkisuu bare galee gisee deebi'e karaa kana nama du'a malee tokko milkaa malee hundi milkaa. Meeqaan tamtu onneen dhaabbataa meeqaan tamtu laaffatee osuma bakka san taa'u osuma holdeemus waaqacee fi bira kutuu holdee gaddeemus waaqacee fi holdeemus waaqacee fi kutuuchuma guyyaa isaatti ga'ee achiin bakkuma teessoo sanitti duutuu jira. Hoggaa deemuu dadhabee namni kun achuma dhagatti hirkateetuma taa'a jechuudha. Eenyu toof duba achuma ciisee achuma du'a yoo rabbi fayyisees fayyaa isaa san harkatees ka'ee deema. Nama raamata qabu rabbitti fite hamiilli cabees achuma keessa osoo taa'uutii takka ruuhin keessaa baatii takka shorroqaatama ispaaltii farra gabbee ispaaltii yoo itti dhiyaate ispaaltii irra gabbee mootummaan qabdee kutti. Akkasitti bu'aa bahii meeqa keessa ba'anii namni suudii dhufaa jechuudha. San keessa dabarree. Daangaarratti waraana suudiitii fi kanaa wajjin wal isin kun namni simne rabbiin akka bira dabartan. Alhamdulillahi rabbi naas hin garsiifne ibidda darban sanis hin agarree nama du'e sanis nama du'e gaaniin dhagaa kan wajji deemu fa'aa kana booda hafe fa'aa taate malee ibidda akkasii gataran sanis hin agarree. Rabbiin nan garsiifne laa kulli haala alhamdulillahi mixiin irra ajjadhee mixiin waan goone ani qolallee nan dirre akkanumatti hin seene alhamdulillah. Waan addaati wallahi hedduu gaa nama soqoneessiti ati namni gartee warraa baratee harraa mee namnummaan keenya kun yoo irraa baratee gartee wayyaa jechuudha haasofna malee hedduu nama soqoneessa waan haasofuu danda'anii miti. Akkasitti suudii geessee jechuu Tabuuk. Akkasitti suudii riyaad dhufee riyaad guyyaa afurin maaliin bule guyyaa afurin bule qaxixaa Tabuuk dhufee Tabuuk fira kiyyaa jira ijoollee abbootii yaafaa jira ilma isma kiyyaafaa jira ilma isma kiyyaa san galeetti haaretti qaamaan deebi'ee riyaad jira akkasitti ijoollee abbootii yaa bira dhufee isaan bira jira ammallee carrumaa adda gaade riskuma barbaada adda horiina malee wajjuma jira. Hayyee meegaa karaa kanatti bu'aa bahiin gartee godaansa seeraan alaa tun hedduudha. Akkuma ammaan tan hojjete kana mee eega biyya arabaa san gaanoo suudii tana namni eega ga'ee booda bakka hojjetanitti hojiin namatti ulfaachuu fi gartee amma namni kun seera ala deema waraana deessuudhaa fi waan hojjetan namni bira hojjetan kun nama dhorkachuudhaa fi waan adda addaa hedduutu nama qunnama jedhanii mee eega dalagaa seente booda hojiin jalqaba seente tamii uumaa sin qunnamne wanni amma akka dubbannu tun. Laalla dhufeetiin ani suudii tana guyyiin hin seene ayaamni isniina seenee isniinaan riyaaditti irraa bu'e. Isniina riyaaditti irraa bu'eetiin sabtii Tabuuk dhufee sabtii san dabalatee arbaa dalagaa seene. Dalagaan an seene lakkuu abbaa sadii. Ijoollee lakkuu abbaa sadii. Warri nan bira dalagu sanii amata 17 ilmoo dhabanii rabbi ilmoo san kanneef.
nama miskiina akkam yoo jette yani namaan itti jijjiiruun qabu ammallee an takka araba hamaa bira nan geessine alhamdulillaahi isii san bira lakkuun san haayifii fi naayifii fi juujuu jaanii dhiira lamaa fi intala takka ijoollee san isii baatii afuriitiin dhaqee guddisee afaan baratanii dhiisee biraa dhiisee deemee dalagaa biraa takka jidduu sana dalagaa naa toluu diddee baatii takka maan dalagaa guyyaa 15 faan dalagaa galeen tiiktaak irra ta'a. Tiiktaak mufan irra faan ta'a galee hin dalagu. Amatti akka akkasittiin dabalte. Eegana boodaan dalagaan takka naa dhufte maastarma daa'imaa. Dalagaa daa'imaa san mana keetii yoo jettee irra naa wayyaa. Daa'ima san isaa guyyaa 20 naa kannate. Guddiseetiin afaan barsiisee afaan baratee afaan oromoo likkitti haasawa eegas booda baqqaa na jibbisiisee qaalitiin jisanaadha mana abbaa manaan qabdu gisee feete ala galtii gisee feete mana galtii achumaan baqqaa namninis ni jiraame haa maalanyi dhalaan jaarsan qabne haraame maal minaamen geelonni tokko ni jiraame amma sheenaan taate akkasit dhiisee deemee tabiraa takka dhaqemmas tabiraa san giseen dhaqu tajaarsirra fuudhe hinaaffaadhaan ziltaate biraan dhaqe. Osmaan shisan tasgabbeessee maal jee wajji hamadhee jaarsisii qaba. Asi baatee afur dalagee. Baatee afur dalagee. Akkasitti amma kunoo dalagaa tullatti kana biraan jira jechuudha. Wallahi egaa akka jabaadha ati rabbiin gartee nasiba isin balleessinee si tolche bakka tanatti icha keessatti gartee nagaan dalagu jirta. Mee eega deemte amma eega hojii gartee dalagu jirtu waggaa meeqa mudannoon addaa tamasuu mudattanii jirti akka gartee namoonni shamarran biyya arabaa kun hedduun gartee waan dalagan kana gartee dhabuufaa jira waan adda takkan sobomanii faa wanni akkasitti mudattanii jirti. Arabni maallaqa na dhorkatee moo faamiliidhaan moo jaalalleedhaan moo maaliin? Lakki araba osoo hin ta'in eeguma gartee waamuma dalagatte kana namni oguu jiraatu biyyattis waa mul'ifachaa waan kana warra kaachaa deemaami. Waan kana keessatti namoonni hedduun fakkeenyaaf yeroo dabre kuullee intarviiyuu godhanii ture asumarratti waan waggaa 12 dalagadee dhabeette wanti akkasiis hin mudanne jechuu barbaadetti. Namoota hedduutu miidhaan har'anne agartaami waan dalagate kadhabe. Na mudattee narra geessee jirti. Garuu ani rabbiin sabrii naa kanne alhamdulillaahi rakkooti ilmi nama narratti hin beeku. Aaraas narratti hin beeku. Abbaan fedhe mana kana keessa yoo jiraates aaraa fi rakkooti narratti hin beekan. Ani yoon rakkaddees yoon aarees rakaala masalaatee kanumaan asirratti akka faca'u kana rakaala masalaatee rabbii hiyyatti ol kannaan rabbiin sabrii naaf kanna alhamdulillaahi. Dachii bitadheetiniin dachii 700 bitadheetiin manarra ijaaradhee manarratti eegalee meeshaa hundarra buusee meeshaan sanuu waliigalatti miliyoona takka waa xiqqoo yeroo irra buusee anaa mana eegalee mana lafarraa ol fidee feerroon hundi lafarraa dhufte bakka sanarra qaban. Narra qabanii sifiriin na deebisan. Sifiriin na deebisanii dachiin san kunoo itti amma jiituu tanallee maquma dha'u jira malee na harkaan ga'e. Waliigalatti miliyoonaa fi akkana jechuun lafa bitattee irra ijaaruu eegatte kana mootummaadhaatu deebi'ee gartee ijaaruu si dhorke moo akkamitti ijaaruu si deebisan? Uummata abbaa qabeenyaa kanaa jira lamma diredhaa keessa bii kaapitaalii fi viittaa fi jinijaankaa jedhan uummata kanaa jira. Abbootii qabeenyaa jechuudha. Dachiin tiisan asirra bilbila kanarrallee si agarsiisuu ni danda'a. Ispaaltii gubbaa nasiiba rabbina tolchee ispaaltii gubbaarraa hin bitadhee yoo hanqan fagaatte ispaaltii irraa daqiiqaa 5 achi hin deemtu. Ni agarte ispaaltii makiinaa bakka mana kana keessa teessee ispaaltii irra makiinaa deemtu makiinaa karaa Jabuutii deemtu ni dhageessa. Eegaan achi bitadhee abbichiin irraa bitadhee Somaaleedha. Oowru namaati. Nama kiyyaa bakka san naa laale. Nasiibaan dhaqa bakka san. Achi giseen dhaquu ganda tutujjaarraa qubate bakka san. Achi giseen dhaquu dafii manarra ijaaradhu naan jedhan.
mana dafeeti waan hin qabu hiriyaan tiyya dahaba bitatti bilbila gosa gosaa bitatti uffata gosa gosaa bitatti bakka ijaasaa buutii ni taphatti ni kofalti bakka ni gammaddi hiriyaan tiyya waan dalagatte ittiin bashannanti ani ittiin bashannanee hin beeku ani biyya kana dhufee guyyaa takka manaan azuumii galurraa gabbahee nama sa'a sadiif ala turee hin beekne hanqaan as keessa ture kanaaf amma namni viidiyoo tiyya tana arke ni beeka manaan galu san osoon dukkaanan dhayneen dalaga deebi'e. Namni naas hin beeku bakka qamaatii bakka aruusaa bakka walgahii hin dhaqu dalagaa tiyya malee nama wajjin wal quban qabu geeleen qabu ani geeleetonni kiyya miidiyuma irratti bas lafatti namni ni wajjin hariiroo uummadhus hin qabu. Kanuma kana jiddoo son akkasitti cimsee faamilis gargaaraa waan isaan fadhanii isaa namni gaafaan taariba deemu saniif osoo hin ta'in amma namni natti haajamu dhabuun jiru beekte. Kanatti haajamu hamma maallaqaa namni nutti ni haajama. Achumaan kanas gargaaraa nama rakkatees gargaaraa. Useesuma akka jidduuttiin lafa bitadhee lafa san qaalittiin bitadhee irratti eegaladhe ogummaa takkatiin irratti eegaladhee bakka sanarra qabanii eegaa miliyoonaa fi 600,000 baase. Waliigalee jechuun narra qabanii haareetti narraa eegatachi sanarraa fuudhan booda feerroon bitamtee fi dhagaan buufamee fi bulukeenni buufamees daaraa daakuu taate achirraa qarshii 60,000 haasaadha jedhanii qarshii 60,000 naa kannanii jechuudha. Dachii miliyoona takkaa fi 600,000 dhume haasaadha jedhanii qarshii 64,000 obboleessa kiyya kannan. Ilaa amma dachiin isin hin baane dachii hartaa qabdu isinii kan nama jaanii Allahu aalamii osoon san keessa jiruutiin miciyyoon obboleessa kiyyaa karaa kana taariba dhufte. Taariba dhuftee taariba hattuu harka buute. Osoon ansanii boo'u jiru. Taariba hattuu harka buutee adaadii tiyya. An akkattiin qabamee jira osoo ati as keessa jirtuutiin du'aanaa jettee buuche. Qubii fudhadhee dachi biraatiin bitadhaa bakka garuma kiyya kana xiqqishoo ibsa barsiisa jee akkumaan ka'etti micoon dhuftee misaalaaf maallaqa Itoophiyaatti meeqa taha? 500,000 ni dhiyaata. Maallaqa biyya tanaa qarshii 9,500 irraa kafale. Hin fidee bira hilaata buuq bira fide. Bira fidee uffata itti bitee bilbilallee osoo isin na bira hin ga'iniin bitee fi waa hunda bitee fi dalagaa geessee guyyaa lama osoo mana saniin dalagiin qabamtee kutte naa kafaluu dhiisi. Achirraanin bilbilan haariyaan qarshii 3,000 moo maaliif bitadhee firiijii gubbaa kaa'ee osuma michoo sanii acha boo'u cabe bilbilinis. Cabaarra baqaqaa jedhanii. Cabaarra baqaqaa naa hidhamte. Achirraanii micoon adeera kiyyaa bilbila ammaatii keessa jirtu kana naa bitte. Akkasii jechuudha. Barri kun amma barritti lafa ati gartee maallaqa kabaltee bitattee san sirraa fuudhanii haasaa isin kafalan kun dhiyeenya kana. Bara 2025. Dhiyeenya kana jechuudha. Ani amata 4 waan hin dalagaa ture. Faamilis gargaaraa kiraa manaaf irraa kafalaa if danda'aa. Kana gidduuttiin sanachiin geeddeemi. Wanni amata 4 dalagamtechiin bishaan seentee bara 2025 ati hoyoonee fi barri 2025 as lannaafuun taane seenaa fi sheenaa hedduu takka qabdi. San kutaa biraa akkasitti paartii naasoo. Hayyee hedduu bareedduudha caaltuu teenya mudannoo ajaa'ibaati waan ajaa'ibaati. Namuu gartee gara kanatti oguu miidiyaa kanarraa koflu nagee qaba fakkaata. Namni immoo dho'ifateetuma kokkofla. Namni immoo gartee baafatus nama tokko tokko ogummaa itti jabaattee fi guuttee hammaattee faadha obsee dadhabee baafata. Waan addaati waan itti laffaanii gartee waggaa meeqa laffaan dhabuun tun hedduu qalbii nama cabsiti. Isaafuu biyya namaa ta'anii karaa akkasiisan deemanii inni laffaanii fidan tun dhabuun hedduu ulfaataadha. Haala akkanaa kana jira jechuun biyya Suudii keessa. Wallahi anamma dhaamsa tokkoon qabaaf shamarran biyya kana jiruuf. Dhaamsini nan qabu warra ganaa dhufu jirullee warra as keessa jirullee maallaqa keessan firraa baastanii
akkati daleeydan isiniif rabbii guddatee beeka. Gidaara dhiqaa, sitaaraa dhiqaa buusaa, marawwaa kana dhiqaa, lafa tana maaree godhaa. Akkatti fiddan isiniif rabbii guddatee beeka. Haa ta'u garuu immoo maallaqa keessan bakka itti baaftan laala. Waan namni ilmi namaa tokko waan horiin adda ta'eef waa sadi beeku erga biyyaa baate eessattiin deema. Dura eessarraa hin dhufu jira eessattiin deema maal akka godhu deemtu beekuu qabda. Eessaan jiraa fi eessaan deemaa fi eessattiin deema beekuu qabda. Yoo san beekte karooraan dhuftee karoora keessan irratti osoo jaalalaa jaarsaa jinnii jaankaa faamilii jettee yeroo teessitti hin gubne yeroo taaskii taate dhaabbattee sin hedduu osoo ofitti hin gubne qarshii teessan bakka itti baaftan laalladha. Firra guduunfaa nuti waan kunneen kunne jabeeffadhaa qarshii teessan. Dhaamsa kee. Hedduu bareedduudha dhaamsa bareedeedduu dhaamtee fi dhaamsa haadha ganii isaanis nuti illee nasiin dhaqqabsiifne namnummaan gartee waan dalagee eeggachuun dirqama. Mee gama biraatti dabarraa waa hedduun teessa. Mee eega gartee gaafa kaan jaarsa dheefa jaalaas osoo hin beekne biyyaa baate jaalalleen kee jalqabaa. Ni yaadatta amma jaalallee kee jalqabaa. Ni yaadatta naan jettaa sirbaan isa sanitti yaadadhu sirbiin isa naaf heeraa turee waa amma dhaggeeffatuun fadhu. Nadhiisi amma nadhiisi amma natti kaasin sanfaa natti kaasin piliis. Intua. Maal jechuu keeti amma bar gartee eegasuu dheeyite kana barte silaa oo jaalala akka amma hubadhutti. Ilaal duraan jaalalaa fi fedhii saddan beeku. Nama kana dura ni feeta. Haala amala isaa sitaa yeroo hundatti harkachuu feeta. Ni feeta nama kana osoo jaalala taaneen duratti. San booda jaalalti wanni jaamtu onni irra si dhufti. Nyaataa dhugaatii si dhorkiti. Ati yeroo hundatti nama sana argachuu feetaa jechuudha. Namni san siif hubannaan nama sanii wajjin wal baqqaa jaalaltii teessan kontaat wal goonaan addunyaa kanarraa wanni si hafees hin jirtu. Bas wanni feete daaraa taatee inni tokkicha san si hafuu. Namni tokkicha ati jaalattu san si hafuudha. Akka mataa xiyyaatti jechuudha. Yaani bas haasan beeku malee leecalloo jaalalaa, leecalloo jaarsaa, bultii maalii kun eegan biyyaa beenaa galte. Akkasi. Gaafa jalqabaa fedhii fi jechuun nama fedhuudhaa fi nama jaalachuu akka amma jettetti gartee nama waa hundaaf abdachuu san hin beektu turte jechuudha. Niin fadhaasi, niin jaaladhaasi, arguus niin fadha, na jaalataasi, sa'aasaan wal agarra, mana barnootaatis tokko baranna, waan hin dandeenyes na gargaaraa ture, osuma akkasii jaalalarra waliin turree jaalala keessa waliin seenne, osoo jaalala ajaa'ibaa tana keessa waliin jirruuti, namni akka fedhe wal jaalatus wajjin turuumi, ani hattuun jalaana hattee jechuudha. Amma ibboo nu deebistee gaafuma si futan sanuu nama jaalattu qabdaa jechuudha. Qaadimaan qaba namaan jaaladhuun qaba. Qaadimaan ka warra keenyatti na kan nu jaalatu san. Anammoo namaan jaaladhuun qaba. Asumaanuu inni na jaalataa ture san viidiyoon tiyyatu yoo si bira geesse laayikii naa godhii. Naa barreessii ammallee siin jaaladhaa. Siin fadha ammallee. Jamtuun dhaabbatte yoo saame. Inni haala irra jiru hin beektu amma inni fuudhee moo hin fuune moo maal jechuu keeti? Amma bultii namaa ta'e biraatti guuteemta moo? Niin beeka tolchee bareechee hin beeka. Yoo gartee jaalala dhugaadhaa taatee akkam jettu kanatti jaalala jalqabaa san taatee gartee waan si boochisu taate video kana guu arke gartee si barreessuu mala ninu gama barkoo miidiyaatiin dhufee gartee waan gaafates qola sin qunnamsiifna. Mee gaafa san jaalala jalqabaa san osoo qacaleetti butaan san murte na fakkaatti. Mee ammaan tan akkamii yaadatte jechuun wanni si dhagahamu gartee jaalala san gaafa sanii san yaadatte maaltu si dhagahama? Jaalaltii ana alaa kullee ala hogguu lama na qabde. Hogguu takka biyya tana na qabde. Hogguu takka biyyan na qabde osoo nan ijoollee.
hayyee mee tatara duraas qabdu sana kam tarkaa baate butaan harkaa baate na fakkaatti tatara lammataa akkam tarkaa baate